waayee daandii yeroo namni kaasu badaa namni iddootti laatu ture. Haa ta'uti gama kamiini hirmaannaa uummataa keessatti fandii misooma daandii jira. Bakka waajjira abbaa taayitaa daandawwaniitti uummanni waan inni buusu jira. Isa sana itti amanaan turre. Amma garuu dhaabbanni kun eeggannu bukkee dhaabbatee faayidaan kun maalidha jedhee illee hubatee maallaqa isaa buusuudhaan humna isaa. Gama kamiiniyyuu tajaajila kennaa jira jechuudha. Gaazummaa hawaasaa dhaabbata niiba kana wajjin wal qabatee hojjetamaa ture. Duraan akka dhaabbata kanaatti waggaa lama gandoota sadii keessatti kan hojjetaa ture. Rakkoowwan adda addaa mudachaa turan jechuudha. Ilaalcha hawaasaa jijjiiruu keessatti rakkoo guddaatu ture jechuudha. Hawaasni dhaabbanni kun ofiin hojjetee of jijjiiruurra. Uummanni yeroo adda addaa ilaalcha uummataa jijjiiruu keessatti amala uummataa sana kallattii qabsiisuu keessatti. Uummanni waan hundumtuu baajataan akka hojjetamu dhaabbanni kun doozara fidee hojii daandiiwwan akka hojjechuu fi danda'u baajata ramadee fi akka hojjechuu fi danda'u ofiin of jijjiiruu akka hin dandeenye rakkoowwan adda addaa ture. Hirmaannaa uummataan hojjetamu hojii misooma daandii uummataan hirmaannaa uummataan hojjetamu irratti dammaqinaan hirmaataa jira jechuudha. Iddoo piroojeektiin kun keessatti hojiirra oolitti gandoota kaanii olitti hirmaannaa. Guddaa taasisuudhaan dammaqinaan irratti hirmaataa jira jechuudha. Hirmaannaa yeroo jennu hirmaannaa kallattii lamaan ilaalla. Hirmaannaa buusii maallaqaatiin hojii misooma daandiif kan oolu jechuudha. Iddoo kanattis hirmaachaa jira. Kana malees gumaacha humna bilisaatiin hojii misooma daandii dhiiraaf dubara otoo hin jedhiin irratti hirmaachaa jiru jechuudha. Kanas qabatamaan gandoota keessatti hojjetaman kaasuun danda'ama. Ganda lalisaa biqilaa keessatti ganda magaalaa siree duwwaa tokko keessatti akkuma kana kaan keessattis kan hojjetame ijaan lafatti arguu hin danda'amu. Sagantaan garaagaraadhaan leenjiin kennama kaasee hanga hojii fiizikaalaa lafarratti hojjechuutti hojii bal'aa hojjetaniiru. Qooda furachuu akka qaban. Bu'aa kanammoo argachuu akka qabanii fi gandoolee inni filatee jiru kana keessatti irree rukinni daandii bal'inaan dabalu sawaa hubannee ni jira jechuudha. Adeemsa keessaa hubannoon ilaalcha jijjiiraan yeroo adda addaa leenjii fi hubannaa kennamaafi ture hojii wal qabatee gara booda kanarra uummanni waa hundumaa dhiise jechuudha. Ofiin hojjechuu akka danda'u, ofiin lafa saalaatee daandii baasuu akka danda'u, baajata malee hojii hojjechuu akka danda'u. Humna isaatti dabalee waa guddaa hojjechuu akka danda'u ifatti waan mirkaneessan jiraata jechuudha. Keessumaa ganda lalisaa hojii wal qabate hojii uummanni yeroo inni itti karaa koraan bahu jedhee uummanni gaaffii kaasu karaa kana daandii baafanne yeroo ogeessi waajjira keenyaa dhaqee daandii baasuudhaaf qiyaasa gaggeessu asirraan bahu waan jedhu lafa koraan bahu maasii koraan bahu biqiltuu koraan bahu waan jedhu rakkoon adda addaan guddachaa ture. Garuu deemee ilaalchi jijjiirraa namalaa gaafa uummanni kun hubannaadhaan yeroo adda addaa. Hubannaa adda addaa kennamee fi leenjii adda addaa kennamee fi gaafa dhufu uummanni ofiin biqiltuu illee buqqaase akka baasuu danda'e. Ofiisa maasisaa keessallee akka baasuu danda'e. Lafallee qofforee daandii kiiloomeetira dheeraallee akka baasuu danda'e ifatti mirkaneessa jira jechuudha. Sanarra dabarsee horii isaallee buusee jechuudha. Horii isaallee kaffalee baajata otoo hin barbaadiin otoo hirkattummaa mootummaan barbaadiin humna isaa baajataatti dabalee aarsaa guddaa kaffalee jijjiirama amalaa gahee uummataa kana keessatti dhufee hojii guddaa uummanni ogeessa keenya dursee bakka hojiitti argamuun jijjiirama amalaa guddaadha kan inni fidee jiru jechuudha. Uummanni otoo nuyi hin dirqisiisiin ofiin of wal qabee ofiin seera mataa isaa baafatee hojiin kun na barbaachisaa toora kanarra nu barbaachisa jedhee ofiin qiyyaafatee ofiin karoorfatee akkamittiin ogeessi keessa nu deeggaraa waan jedhu yeroo yerootti illee uummanni gaaffii xalaadhaan yookaan deeggarsa afaaniitiin yookaan ofii bahee dhufee akka inni gaafachaa turee fi. Adabbii tokkoof tarkaanfii tokko malee itti gammadee dhiira dubartiidhaan dargaggoota hiriira bahee yeroo hojii sana humnaa ol hojjetaa ture jiraata. Jijjiiramni guddaanis dhufee jira jechuudha. Bakka maashinni hin galee ofii gashuu akka danda'u, bakka dhagaan galagaluu hin dandeenye galagalcha akka baasuu danda'u, bakka biqiltuuwwan uummataa dhufeellee kaasaa tokko malee argamuu biqiltuu geeshoo maangoo waan akkasii fi buqqaasee faayidaa abbaa qabeenyummaa isaa ta'uu erga danda'e erga daandiin kun bahellee lolaarraa dabsuurratti akka namni itti buteen qonnallee irraa itti suurratti. Yoo rakkoon isa mudate immoo ogeessa daandii waamee toora qabsiisuu keessatti ga'ee guddaadha kan hin hojjetee.